Natti fedhe kanaafuu na yaadii dhaga'i na dhageessu ati. Na taragaagee kaasuta jeeqa. Ati immoo nan feetu dhugaa. Bakka maa boocha. Wanni Waan si fedha bakka si duukaa ta'uun barbaadati garuu na duukaa ta'uu maaf hin feetu. Hanna bakka hundi si gaabbooni. Si duuka fi aan si duuka fedhuun ta'uun barbaadati garuu nan barbaaddu cira nan feetu. Maaliif mee naa deebisi si duuka ta'uun barbaade miti ati maaliif na duuka hin taatu? Bakka ani Bakka sin jaalladha ture eeggan si jaalladhe sin jechaan jira miti nan dhageessu. Haniyyee bakka bakka dhiisi turuutu jiru. Jaalala keetiin narra miidhamuullee yoomu boojuu teetii hubadhu jaalallee yoomu boojuu teetii hubadhu. Hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa fayyaadha jirtanii nagaa as geenya alhamdulillah. Har'ammoo dhugaa dubbachuudhaaf hannichoo hanna nama miira jaalaa keessa jiru jaalala miidhamee jiru nama hedduu na gargaare akkan ani karaa biraa yaadne hedduu na wajjin lafa jiru aarsaa kafalu jiru saahiba kiyyaa hiriyaa kiyyaa keessaa nama akka hannichoo arkeen beeku har'ammoo garuu deebitee har'aas fardii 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 si barbaadaa jettee na dawwalte amma gaa fardiin tun maali gaa jettee nan baay'ee takka bakka na ariifachiiste bikka kana wal harkuu qabnaa jennee bakka waliif baallamne har'a dhufee jechuun bikka kana iddoo kana dhufee hanna jechuun dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waan itti madaalu hin qabu. Hannani saahiba kiyya yookaan hiriyaa kiyya qofa osoo hin taane obboleettii kiyya waan hunda kiyya akka haadha kiyyaatiin innaas naat. Okay? Maaliif yoo jettan bakka bikka san naa achi keessa jiru bakka miira san keessa jiru nama baay'ee takka akka abiduu badiif godhee na jajjabeessedha. Ammallee hanna hedduun kabajaa hedduun jaaladha. Garuu Piroogiraama karaa biraa kan hin qabuun karaa deemu deema silaarraan tana nama hojii baallama qaba. Karaa Adaamaa kana dirqama isii acha nafe hafuun har'a hafuu qabdaa naan jette isii lees bakka dirqama jette dhiiroo gaa maaltu akka uumamee maal akka jechuu deemtu gaafin natti illee yaaddaatiin jira kheyrumaaf irraa godhuun jaa. Kanaafuu Hordoftoota kiyya wallahi isinilleen warri koomantii irra hedduu koomantii keessan warri cinaan tokko baay'ee nu jajjabeessaa jirtu. Obsii farree homaa miti ni dabartii jaalalli nama hunda akkanumaa jettanii koomantii babbareedaa harkaa jira galatoomaadha warri koomantii bareedaa nu keessanis warri immoo koomantii haaris nama jira hundi keessanuu walumaanuu galatoomaadha asumaanuu warroonni chaanala kanaaf haaree taatan subscribe like godhuun dagatinaadha share illee godhaadha addunyuma kana irrattu ilma namaa ta'e wallahi yoo namaaf gaarii yaadde ati gaaruma taata hannicha jechuun ani waan jijjiiru gonkumaa hin qabu garuu gaarraan tana piroogiraama isii kana eeggadhee dhufee irraa hafee gaafina ta'u jira bakka ofii kiyyaa maalii maaliif akka kana yaamte jechuudha. Kanaafuu hannichoon namaan akkaan kabaju namaan akkaan jaaladhu hedduu takkaan kabaja. Waan ati naaf taate rakkannaanii rakkate gaddinaanii gaddite obsee koo beektuu koo yaa goota jaalala naaf jiraadhu malee maalan jedha sila waa'ee kee aan ibsuudhaaf an Ay, salaamin jettu dhufte duwwaa kee. Riif qaamni kiyya guutuun akkas jimaa akkas godha. Ay fayyuu. Akkasuma hordoftootatti haasoo jiru hin agarree? Dhaabbadhee si ilaalaa ture jechuudha. Okay, inni dubara dhaabbatee ilaalu jirti? Eeyyaa. Ah, isin natti himtanii? Isin natti Okay, hordoftoota nagee gaafadhuti karaa dhimma keetii waan dhufteef dafnee saffisaan finnee deemna. Duraan dursa nagaan gaafadha. Akkam nagayaa hundumtuu hordoftoota keenyaa fayyaadhamti. Annaa teenyeetan malee kan walii wajjin haasofnu malees dhaabbanneetu deemna achi teenyee haasofna. Teenyeeti miti kaa amma jarjartiin jira saa makiinaa sa'aatii booddee waan harkadhe deemuu barbaade beekte dhaabbatuma fixannee dhimma dhufteef kaa amma ijoon jarjaraan qaba beekte niyyee. Hannicho si taate malee osoo abbaa fedhe Teenyee taate haasofnaa si teenyee taate haasofna achi bira. si taate malee osoo abbaa fedhe taate keen dhufu. Koo kanaafuu teenyee haasofnaa anis waan piroogiraamii kiyya dhiiseen dhufe waan ta'eef deemnee achi teenyee waliin haasofna jecha waan hedduu haasofna jechaadha. Waan hedduudha. Waan hedduu iftaan yoo darbe barulleen waan hin dhufneef iftaan yoo dhiisne. Har'a haasofna. Haawati. Okay, kottaa. Annichoo dhufne gaa maanta dhufee duraan Adaamaa deemu kee Adaamaa deemu kee piroogiraama qabachi makiinaa nama duraadhaas ganama yoo jiraate malee silaa immoo ganamaan hin ba'a. Ati sa'aatii booddee makiinaa manaa wayii tokko ni jira. Saniin deemuuf yaalii qaba. Dafnee dhimma dhufteef natti himtee yoo deemne wayyu. Sitti nama garuu Eshi sitti nama kana har'a si barbaades waa sitti muufani. Anis pirogiraaman qabaan ture bakka har'a giddeetaa si arguun barbaadde dheetan dhufe. Kanaafuu Okay, bar naa agartee dhufee miqa hay ani gaafina ta'u jira har'a har'a akka tokko jirta moo hin beeku ani anumaa osoo sodaachi jirta. Ay maali waan waan ta'e kanaatu si sodaachise moo? Galgala osoo irra fuutanii si abjuudhaan si argee ture. Kanaafuu Abjuudha. Manaaman. Manaamaan si argee ture galgala. Kanaaf ati waan biraa jalqabnee waan biraa keessa seennee si argeen ture jechaadha. Argeen ture. Kanaafuu har'a waa sitti himuu barbaadeeta. Waan biraa jalqabnee waan biraa keessa seenne maal maal waan akkamii? Ani jechaadha bakka si duukaa ta'uu kan fedhaa jechaadha. Yoo fedha kee ta'e si wajjin ta'uu kan. Abjuudhaan argitee meeti? Sirna duukaa argiteetu jaalallee moo maali jechuu? Anaaf ati jaalallee ta'uu hin barbaada bakka si wajjin ta'uu hin barbaada. Ture garuu eeggan si jaalladhee tureera garuu sitti himuu immoo hedduun sodaadha isumaayyuu ati jaalallee biraa qabdaa turte. Hannichoo amma har'a immoo suma Anuma dhahi. Mana Hin ta'u akkanaan hin jenne indee. Hin ta'u akkanaan hin jenne. Dhaggee dhaabbatu hannichoo irra sirri hin jirtu. Ani dhugaatti bakka wannummaa itti jiru kun maal manaa maal argettami manaa waan fakka jiran. Maaliif yoo ta'e takkaffaa ani ati saahiba kiyya akka obboleettis ilaalaa nama na cinaa dhaabbatee na miratii lafa na dhiisee deemte sin cufaa kana cufaa na cinaa dhaabbatee na ol qabee na utubee hojii dhaabee jiru. Akkoo Isheen koo sin barbaaddu amma as biratti waa'ee ishee naasofnu ishee sin barbaaddu waan ta'eef an sin barbaada sin fedha bakka waa'ee kee ta'u osoo na sabuutanii kan hin sitti himuuf yaade bakka rakkute jechaadha. Kanaan dura sitti himuu barbaadeen ture garuu hedduun si sodaadhe jechaadha. Hannicha dhaggeeffadhu. Ani nama ayyaa waan ta'uu hin dandeenye dhaggeeffadhu. Waan ta'uu hin dandeenyeeti manaa malaa manaamni zaayiran ta'u. Manaamami manaamaan agartee waan ta'eef. Manaama osoo hin ta'in kanaan dura sitti himuu barbaadeen ture garuu jaalallee qabdati. Bee kanaaf ati gwaaddanyaa waliitii waan baay'ee wajjin hin dabarsineerra. Noormaal gwaaddanyaadha garuu Ani immoo sitti himuu sodaadhe gaaf sana yaa fiqiranyaa qabdaa. Turtani amma immoo wal adda baatanii jirtu miti. Adda baaneen waadhaa garuu haa ta'u ani jaalala deebiin hin barbaadu. Ammas naaf ati kamittuu hin ta'u haa gonkumaa hin ta'u kanaaf si anni chokkamii yaadda. Hay naaf ati saahiba saahiba wajjin nyaannee wajjin dhugnee waa hunda bakka akka obboleessaa waan takka takka sitiin naaf goote hedduu jira. Haa ta'u garuu jaalala uu. Hin ta'u hin ta'u kun waan hin dandeenye nanicha akkana itti yaadin qaba maaliif Koo maaliif hin ta'u? Na wajjin ta'uu maaf hin barbaanne? Jechuun inni akkami danda'ama akkami yaaddaati? Koo maaliif? Mucayyoon koo si gattee deemteetti miti kanaafuu maaf na wajjin hin ta'uu hin dandeessu mee natti. An nama jaallatamne miti. Na dhaggeeffadhu anicho ay michoo wal lolle deemne adda deemne mi ta sile michoo ee bakka adda deemne. Maal bakka jaalala adda nu baase jaalala wanni fite jaalala adda nu baase garuu naafeeti siin adda baanu jaalala eegaluudhaafis hin taane. Koo maaliif? Hin taane. Gonkumaa waan hin danda'amnes hin yaadamnes kun. Jaalalli kama laaftu mataa ani wanta gurguddoo lamaaf sababa gurguddaa lamaaf jaalala akka hin eegalle kan na ta'u jira. Anichoo takkaffaa ani jaalalaan miidhameen jira. Goddaameen jira. Mira biraa keessa jira. Dabre san hunda keessa san hunda keessa yeroo erga rabbiitti siitu na gargaaree akka nama takkaan na cinaa dhaabbatee keessa na baase. Hedduullee galatoomii. Haa ta'u garuu amma immoo sababni lammaffaa naaf hiriyaa saahiba best friend jechuun goddanyaadha. Jaalala waliin eegaluun hin danda'amu. Gonkuma kun waan hin fakkaanne waan hin yaadamnedha. Okay? Rakkoon qabu jalqabna. Jalqabnee ilaaluu dandeenya farreen jaallachuu dandeessaatis. Kanaaf wajjiniin taana hamtuu rakkoon qabu bar. An sin jaalladhe miti sitti hime kanaan dura sitti himuu sodaadhe tan. Anicho bakka amma waan akkanaa kun hin danda'amu sin jeemi bokkaanis roobaa jira waan ta'eef anis kanumaaf ni amteeti. Kanaafin si barbaade bakka sitti muufan har'a isa macarrashaa sitti muufan kanaafan si barbaade. Ati immoo har'a Kun hin danda'amu qabu hin danda'amne duuba mee maal godhuu danda'u wanni waan hin danda'amne tokko maal godhuu dandeessu hin danda'amu. Hin danda'amu akkamitti danda'ame mee naafiti. Ay hin danda'amu hin danda'amudha bakka. Waan hin danda'amne kamuu nam saahiba gamtakkaan anis bokkaan nu roobaa jira. Haa yaanu. Siif jiraadhee duun koo egaa waan hin oolle egaa waan hin oolle gaarii fammeenya keeni walii isaan wallaale walii An si wajjiniin hin ta'uu barbaadan siin jedhe maaf siif hin galu si wajjinin ta'uu barbaada na duuka ta'uu hin barbaaddu si wajjiniin ta'a wal faana taana sin jaalladha ture eeggan si jaalladhe kanan sitti muufan si barbaade har'a. Hannichoo Siif jecha waan baay'ee dhiisee dhufee bar. Siif hin galuu siif garuu sii galaan jiru sin jaalladhan siin jedhe malee waan biraa siin jedheera an jaallatamuu hin danda'u. Hannichoo ni dandeessi ati jaalatamtuu namaati kabajamtuu namaati qaalii namaati garuu naafeeti hiriyaadha saahiba best friendidha akkamii jaalala waliin eegaluu dandeenya hannichoo hin Sin danda'amu. jaalladhe baqqaan sin fedha sin fedha durumaa kaasee sin fedha. Si wajjin ta'uun fedha garuu ati jaalallee qabda beeka garuu si wajjin ta'uun barbaadu qo'ee meene ilaali farre ani anaaf ati wajjiniin ta'uu hin dandeenyu naa deebisi kaa. Ani wajjin ta'uu hin dandeenyu hin danda'amu. Hin danda'ama itti yaadi hin danda'ama. Mucayyoon si bira hin jirtu sin jaallatu sin feetu kanaaf deemte ani immoo si duuka ta'uun barbaada. Bakka ani Ture jaalala- eegga si fedhee kanaafuu na yaadii dhaga'i na dhageessu ati. Naa taragaagee kaasutu jeeqa. Ati immoo nan feetu dhugaa. Bakka maa boocha. Onni Si fedha bakka si duuka ta'uun barbaadati garuu na duuka ta'uu maaf hin feetu. Nyaadheetuman bulaa yaanni na huqqisee garaanis diriira yaada na rakkisee halkanii fi guyyaa suma yaada nabsee ani Bakka hundi si gaafatu. Si duuka fi aan si duuka fedhuun ta'uun barbaadati garuu nan barbaadu cira nan feetu. Maaliif mee naa deebisi si duuka ta'uun barbaade miti ati maaliif na duukan taatu? Bakka ani Bakka sin jaalladha ture eeggan si jaalladhe sin jechaan jira miti nan dhageessu. Aniyyee bakka bakka dhiisni turuutu jiru. Dhiisi bakka. Si du- si wajjiniin ta'uun barbaadu na duuka ta'in siin jedhe bakka waan biraan barbaadu ati anaaf ati wajjiniin ta'uu akka taanu qofan barbaada. Torbee tokkoof qofa na ilaaliitii isa booddee waan barbaaddu wanni jechuu dandeessa. Torbee tokko qofa na ilaaluu dandeessa. Torbee tokko na duuka ta'i. Onneen toosii malee kan biraan jaalatu. Jitoosii malee kan biraan agartu. Horii koosii malee norma naa geeffatu. Jitee jettee namaa keessi koon fudhatu. Atis kanaan aaltee.